harkafun yakka multan kabajamto ta dawottota televizhinii mo'aa raawdu saakna janne qabanni dianira guyya harra e gale fayyadamtoonni taksi haguuggii funyaanii fi afaanii kaawwachu fakka dirqaman waajjirrege jibaafinfinne beeksise hanna adamto dhiheessa Fayyadamtoonni geejjibaa haguuggii funyaanii fi afaaniin godhanne barsiisuuf hangaa dabbii seeraa adabamu irraa akka gaanis waajjirichi beeksiseera. Dhaabbanni tajaajila hojjettoota Public Servicii guyyaa roobii irraa eegalee fayyadamtoonni geejjibichaa haguuggii funyaanii fi afaanii akka keewwatan dirqamsiisuu eegaleera. Hogganaan waajjirichaa obbo Sixootaa Akaalaa weerara vaayirasii koronaa ittisuuf jecha imaltoonni tajaajila geejjibaa fayyadaman haguuggii funyaanii fi afaanii akka fayyadaman kan taasifamuuf imaltoonni seera kana hojiirra hin oolchine kan hubannoon kennamuuf yoo ta'u sadarkaa kanarra yoo darbe immoo seeraan ni adabamu jedhaniiru. Mootummaan carraaqqii weerara vaayirasii koronaa ittisuuf taasisuuf faayidaan isaa hawaasaaf akka ta'e hubachuun qajeelfamoota weerara vaayirasichaa ittisuuf bahan hojiirra oolchuun ga'ee hawaasaati jedhaniiru. Dhiyeessii haguuggii fuulaa ilaalchisee iddoowwan tajaajilli geejjibaa itti kennamu hundatti kan argamanidhas jedhameera. OBN'tu gabaase. Ministeerri qonnaa konkolaataa fi doqdoqqeewwan misooma beelladaa fi qurxummiif oolan naannoleef gumaachuu beeksise margee tasfaa. Ministeera qonnaa obbo Umar Hussein naannoo Oromiyaaf konkolaataa 11 fi dogdoqqeewwan 53 naannoo Amaaraaf konkolaataa 7 fi dogdoqqeewwan 37 naannoo uummattoota Kibbaaf konkolaataa 6 fi dogdoqqeewwan 32 naannoo Tigraayiif konkolaataa 2 fi dogdoqqeewwan 10 naannoo Gambeellaaf konkolaataa 1 fi dogdoqqeewwan 3 naannoo Benishaangul Gumuziif konkolaataa 1 fi dogdoqqeewwan 6 gumaacheera jedhan. Gumaachi naannoleef taasifame kun rakkoolee bu'uuraalee misoomaa fi loojistikii kan furu ta'uu ministeera qonnaa obbo Umar Hussein ibsaniiru. Kana duras naannoleef konkolaataa 222 qoodamuu kan ibsan obbo Umar naannoleen deeggarsa argatan sirnaan hojiirra akka oolchan gaafataniiru. Meeshaalee fi loojistikii dabalataan barbaachisan guutuuf hojjetamaa jiraachuus ministeerichi himaniiru. Gabaasii kan FBC'dha. Dhaabbanni fayyaa addunyaa Afrikaatti namoonni vaayirasiin koronaa irratti argame 55 ol ga'uu ibseera. Margee tasfaatu dhiheessa. Afrikaatti namoonni 55 fi 364 vaayirasii koronaan qabamuu fi 2000 fi 83 ammoo du'u beeksise. Afrikaa kibbaatti namoota 1800 fi 232 vaayirasichaan qabaman keessaa namoonni 161 yoo du'an Gibsitti namoota 7000 fi 981 keessaa namoonni 482 lubbuu isaanii dhabaniiru. Aljeeriyaattis namoota vaayirasiin kun irratti argame 5000 fi 182 keessaa namoonni 483 lubbuu isaanii dhabaniiru. Sudaanittis namoota 930 qabaman keessaa 52 yoo du'an. Somaaliyaattis namoonni 928 vaayirasichi irratti argame keessaa namoonni 44 lubbuu isaanii dhabaniiru. Itoophiyaatti namoota guyyaa kaleessaa qabamuun isaanii mirkanaa'e 29 dabalatee namoonni 191 vaayirasichaan qabamaniiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaatti Afrikaatti namoonni 29,44 COVID-19 qabamuu akka danda'anii fi namoonni 1,100 fi 1,900 vaayirasii kanaan du'uu akka danda'an beeksiseera. Akka ragaan mul'isutti addunyaa irratti namoota 3,000,000 fi 900,000 fi 17,000 fi 944 vaayirasii koronaan qabaman keessaa namoonni 1,200 fi 1,700 fi 740 du'aniiru. Gabaas kan FBC'ti. Dhaabbanni fayyaa addunyaa qorannoo chaayinaan haala ka'umsa vaayirasii koronaa irratti taasiftuu kan deeggaru ta'uu beeksise. Qorannoo geggeeffamu ilaalchee siyaasa kamirraayyuu bilisaa fi mala saayinsaa waan ta'u akka qabu dhaabbatichi haalduree kaa'era. Chaayinaan haala ka'umsaa fi weerara vaayirasii koronaa dhoksite jechuun Ameerikaan deddeebiin komachaa jirti. Chaayinaan gama isheen ka'umsi vaayirasicha chaayinaan ala akka ta'e gabaasteetti. Chaayinaatti torbee kana namni vaayirasii koronaan qabamis ta'e kan du'e akka hin jirre himameera kan gabaasu. Feesbuukii fi Google hojjettoonni isaanii hanga dhuma bara kanaatti mana taa'anii akka hojjetan murteessan. Dhaabbattoonni teeknooloojii gurguddoon kun sababa vaayirasii koronaatiin manneen hojii hedduu cufanii namuu manaa akka hojjetu ajajanii kan turan yoo ta'u, ji'oota dhufan keessatti waajjiraalee isaanii banuuf karoorfataniiru. Ta'us hojjettoonni hedduun manaa hojjechuu itti fufuu jedhaniiru. Google ji'a amma keessa jirru waajjira isaa banuuf ture. Facebook gama isaan karoorri isaa ji'a dhufutti waajjiraalee isaa banuu ture. Facebook dhaabbilee hojjettoonni isaanii manaa akka dalagan ajajan keessaa kan jalqabaa yoo ta'u, manaa hojjechuu isaaniitiif hojjettootaaf maallaqa dabalataa boonasii $10,000 kenneera jedhee gabaasni kan BBC'dha.
biyoonni daangeffama kaasuu eegalumsaanii weerara vaayirasii koronaa irra deebiin babal'achuu akka danda'u sodaa'uun ibsameera. Ameerikaatti kutaaleen bulchiinsa biyyattii tokko tokkoo fi awurooppaattis biyyoonni muraasni dhaabbileen tajaajilaaf banaa akka ta'an taasisaniiru. Manneen nyaataa, dhugaatii fi raabsaaleen dhugaatii, manneen miidhaginaa fi kaafteeriyaawwan biyyoota awurooppaa fi ameerikaatti tajaajila laachuu eegalaniiru. Chaayinaa fi Jarmanichaa immoo manneen barnootaa hojii baruu fi barsiisuu eegalumsaanii ibsameera. Dhaabbileen fayyaa fi ogeeyyiin fayyaa garuu daangeffamni ka'uun isaa tatamsa'ina vaayirasichaa irra deebiin miidhaa hammaataa geessuu danda'a jechuun sodaa qaban ibsaa jiru. Weerara vaayirasii kanaan Ameerikaatti qofa namoota miiliyoona 1,200,792,879 dhibichaan qabaman keessaa namoonni 76,942 ol lubbuu isaanii dhabaniiru kan gabaase FBC'dha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduumo'aa sa'a kanaaf jennee kanuma kan isin waliin ture an Taqsii Shifarraatii qophiileen keenyatti hufuu turte gaarii.